VOA. Kun sagalee Ameerikaati. Sagaleen Ameerikaa mudataa hanga jimaataatti galgala keessaa sa'aatii lamaaf walakkaa jalqabee amma sa'aatii sadiitti meetirbaandii 22-25-31 irratti Waashingtan DC irraa kan dabarsu sagantaa afaan Oromoo amma jalqaba. Hordoftoota keenya kabajamoo fagoodhaa fi dhiyoodhaa raadiyooniidhaan intarneetii fi saatalaayitii Itiyoosaatiin akkasumas feesbuukiidhaan sagantaa keenya hordofaa jirtan hundumtuu nagaan keenya bakka jirtanutti isin qaqqabu akka mooltan. Guyyaan har'aa wixata muddee 20/2021 akka lakkoofsa Itoophiyaatti immoo muddee 11/2014 kan isin keessummeessu an Bafqaadu Morodaati. Dargaggoo Gammachiis Waaqwayyaa ogeessa sooftiweer piroogiraamingii jedhamudha. Ogeessa kompiitaraa dhiyeenya kana rakkina yuunivarsiitii Dambidolloo keessa jiru tokkoo fi fala argateera. Hoggantoonni olaanoon paartii Baaldaraas jedhamu har'a mana murtiitti dhiyaatanii turan. Dhaabbanni mootummoota gamtoomanii hongeen yeroo ammaa biyya Somaaliyaa muudataa jiru akka yaaddessaa ta'e dubbata. Kanneenii fi qophiiwwan biroo qabna nu wajjiniin tura. Piroodiyuusariin tamsaasa har'aa Nugusu Tamireeti. Tamsaasa interneetii fi miidiyaa hawaasaa kan qindeessitu immoo Tigisti Gammeeti. Oduu har'aa kan nutti himtu Jaallannee Gammadaati. Attam ooltan kabajamtoota dhaggeeffatoota keenyaa oduu wiixataa har'aaf qabnu kunoo. Walgahiin Tarkii fi biyyoota Afrikaa gidduutti gaggeeffame inni sadaffaan hariiroo gamlameen gidduu jiru jajjabeessuuf carraaqa kenne ta'uu Itoophiyaan beeksiftee jirti. Itti aantuu ministeera dhimmoota kominikeeshinii aadde Salaamaawit Kaasaa oduu gabaasotaaf har'a akka ibsanitti walgahii sana cinaatti Tarkii fi Itoophiyaan mariin gaggeessan kan milkaa'e ture jedhan muummichi ministeera Abiyyi Ahmed yaada kennaniin pireezidaantiin Tarkii Tayyip Erdogan michooma biyya isaaniif Afrikaa gidduu waltajjii jajjabeessu qopheessuutti fufuu isaanii bu'aa gamlameenii eegsisuun gargaaraa jechuun galateeffatanii jiru. Muummichi ministeera Abiyyi Erdogan waliin qophaatti ega dubbatanii booda akka jedhanitti hariiroon seena qabeessi biyyootii lameen gidduu ture kabajaa biyyootii lameen gidduu akka jiraatu taasisee jedhan. Ministeerri ittisaa kan Itoophiyaa Dr. Abrahaam Balaay gita isaanii ka Tarkii waliin qophaatti ka dubbatan ta'uu Mallas Kaachoo ammaa Finfinnee irraa gabaasee jira. Ministeerri dhimmoota kominikeeshinii Itoophiyaa Dr. Laggasa Tulluu Walloon Kaabaa akka jecha isaaniitti weeraraadha kan ittiin jedhanii waaman humnooti TPLF irraa walaba ba'u sanbata darbe tuuta oduuf ibsanii jiru. Kallattii raayyaa Kaabaa naannoo walqabatee jiru waraanni keenya ega to'atee booda jedhan Dr. Laggasan gama Zoobil Duweeyin Gurraa Warqee naannoo walqabatanii jiran guutummaatti qulqulleessuun kan duraan citee ture daandii Waldiyaa Maqalee geessu to'achuun fuulduratti tarkaanfataa akka jiran ta'uu ibsan. Akka kanaanis goota kan ittiin jedhan raayyaa ittisa biyyaa humnootii nageenyaa ka bulchiisa naannoo Afaarii fi Amaaraa humna qilleensaa biyyattii waliin qindaa'uun tarkaanfii fudhataniin Siriinqaa magaalaa guddoo Walloo Kaabaa kan taate Waldiyaan Haaraan Gobbiyyee Roobitii fi Qobboon guutummaatti to'atamee jira jedhaniiru. Waldiyaa fi naannoon ishee to'annaa TPLF jala ega oolanii ji'a 4 kan darbe yoo ta'u sana hordofee uummanni 300,000 ol gara daseetti dhiyeessuuf dirqamuunsaa ibsamee ture. Kanneen godaanan sun yeroo san akka ibsanitti gaashanaa Qobboo fi iddoo kanneen birootti walitti qabanii nama ajjeesuun akka turee fi yuunivarsiitii Waldiyaaf waaltaa qorannoo Siriinqaa fi kanneen birootti saaminsaa fi gochii barbadeessuu dhaqqabuusaa ibsanii turan. Humnootiin Hiwaat garuu dhiittaa mirga namoomaa fi kabiroo kan ilaaleen himata irratti dhiyaatu irra deddeebi'uun haalaa turan. Dr. Laggasan ibsatuu ta'uuf kennan kanaan naannoon Laallibalaa fi Muujjaatti hojiin qulqulleessuu ega gaggeeffame booda waraanni gara fuula duraatti tarkaanfataa akka jiru naannoon sunis guutummaatti bilisoomeera jedhan. Gama kaaniin dubbihimaan humnootii TPLF bulchiisa naannoo ollaa keessaa ba'aa ka jiran ta'uu har'a Rooytarsiif ibsanii jiru. Kunis humnootiin Itoophiyaa lafa ijoo ta'an to'achuu isaaniin dhukaasa dhaabinsa tolfachuuf tarkaanfii tokko ta'uu mala jedhamee jira. Lafa qabannee turre keessaa ba'uuf tarkaanfii guddaan fudhanne kun nagaaf karaa banuu keenyadha jennee amannaa jechuudhaan Dr. Dabratsiyoon Gabra Mikaa'el beeksisuun isaanii ibsameera.
Lammiiwwan Sudaan daandilee guutummaa biyyattii irratti hiriiruudhaan waraanni aangoo qabachuu fi muummichi ministeeraa Abdullah Hamdok aangootti deebisuuf waliigalamuu isaa fi garuu sochiin jiru ciinatti dhiifamuu isaa mormuudhaan hiriiranii jiru. Magaalaa galma mootummaa Sudaan kataate Kaartuum keessatti aangawoonni eegumsa kajabeessa yoo ta'u, magaalaa lakkuudha kajedhamte Omdurman keessatti immoo gamoon mootummaa fi waraana biyyattii akka hin seenneef ittisitti tolfamee jira. Hiriirri dilbata kaleessaa kun waggaa sadaffaa mormiin itti jalqabe kan agarsiisu yoo ta'u dhumarratti mormiin sun mootummaa irree waraanaa fi islaamaa kan Omar al-Bashir eebila bara 2019 aangoo irraa akka ka'u taasisee jira. Ergasii Sudaan gama deemokiraasiitti ce'uuf deemsa raafamaa keessa ka jirtu yoo ta'u mootummaa waraanaa fi siviiliin bulaa jirti. Onkoloolessa 25 bara 2021 fonqolchi mootummaa gaggeeffame ce'umsa argame hankaaksee mormii daandilee irraa kan dhaabbataa ta'e hordofsiisee jira. Waraanni riphxe loltoota deemokiraatawaa Koongoo fi kan waltaatota isaanii kan Ugaandaa maadhee jabaa kan riphxe loltoota barbadeessuu isaanii ibsaniiru. Kunis biyyattii bahaa keessatti torban kana keessa yoo ta'u duula waraanaa riphxe loltoota ADF jedhaman irratti baatii darbe labsameen ta'uun ibsameera. Humnootiin biyyootii lameenii mooraa diinaa haaraa kan Konu'aa Beenii kan kutaa Kiivu kaaba keessaa fi kutaa Ituurii kaabaa keessatti ta'u humnootiin Koongoo ibsa fuula Tiwutarii irratti maxxansanii beeksisan. Sadaasa 30 duulli waliin gaggeessan ega labsame as loltoonni daandilee kutaa sana keessa jiran kan fooyyessan yoo ta'u kunis humni jiru akka salphaatti akka sosso'u taasisee jira. Waraanni akka jedhutti riphxe loltoota rippaabilikii Koongoo gama bahaa keessatti fiixinsa gaggeeffamee fi dhoo'insa boombii Ugaandaa keessatti dhaqqabeef riphxe loltoonni kun shakkamtoota waan ta'aniif haleellaan irra ga'e. Kan dhaggeeffataa jirtan sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Pireezidaantii Yuunaayitid Isteetsi Joo Baayiden karoora baasii seeftineetii kan hawaasummaaf ramadan irratti jalqaba waggaa haaraa 7 booda seenutti seenetiin biyyattii sagalee kan kennu ta'uu hoogganaa seenetaa kan sagalee yayyabaa Shaak Shuumar har'a beeksisanii jiru. Kanas kan jedhan deemokiraatota keessaa tokko aan karoora kana hin deeggaru ega jedhanii booda. Xalayaa waayiloota isaanii kan deemokiraatotaaf erganiin Shuumar karoora baasii doolaara tiriliyoona 2 kan pireezidaantii deemokiraatawaan dhiyeessan miseensi paartii wal fakkaataa hin fudhadhu jechuun mufachiisaa fi milkaa'ina dhabuudhaa jedhan. Silaa ayyaanni ganni muddee 25 sanbata fuullee keenyaa ituu hin kabajamiin dura raggaasifamuu qaba ture. Duubatti harkifachuunis ta'e dhimmi dhiyeenya kana labsamaa jiran waan gara fuula duraatti tarkaanfachiisuu yaallurra nu danqee jiraa jedhan garuu callifnee abdiin kutannu maatii namoota hojjetanii bulaniif waan kennuu qabnuuf falmiitti fufnaa jedhan Shuumar. Manni maree bakka bu'ootaa karoora baafame kana torban darbe raggaasisuunsa ni yaadatama. Obomboleettiin bubbee fi rooba makatee kan humna jabaa qabu Filippiins waaltaa torban darbe dhahee lakkoofsi namoota du'anii 200 kacaale yoo ta'u kurna hedduun amma yuessa buteen isaanii dhabame iddoo hedduutti nyaataa fi bishaanii fi iyyannaan dhiyaataa jira. Poolisiin Filippiins wiixataa irraa akka jedhetti yoo xiqqaate namni 208 ajjeefamanii 52 immoo lafti jiran kan hin beekamne yoo ta'u 239 balaa kanaan madaa'aniiru. Magaalaaleef gandeen hedduu quunnamtiin humni elektiriikaa citee daandileenis waan cufamaniif jecha dhaqqabuun hin danda'amne kanaaf lakkoofsi kun akka dabaluu malu ibsameera. Bubbeen jandoo roobaa hamaa makate kun sa'aatii tokkotti kiiloomeetira 195 kan fiigu yoo ta'u jimaata darbe galaana chaayinaa kibbaa ituu hin seeniin dura sa'aatii tokkotti kiiloomeetira 270 bubbisaa ture. Oduun ammaaf qabnu kanuma. Dhaggeeffachaa jirtan as magaala Waashingtan DC irraa kan darbu sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Hoggansa olaanaa paartii Baaldaraas kan ta'an obbo Iskindir Naggaa dabalatee namoonni galmee isaanii waamaman 4 mana murtii olaanaa federaalaa lidataa dhaddacha farra shoror keessaa fi dhimmoota heeraa mootummaa ramaddii 1ffaa irratti dhiyaatanii turan. Dhaddacha kanarratti kan argamte Sahaay Daamtoo gabaasa Attaanuu qindeessiteetti.
Har'a obbo Iskindir Naggaa fi namoonni galmee isaanii irratti waamaman sadii mana murtii olaanaa federaalaa Lidataa dhaddacha Farra Shororkeessaa fi dhimmoota heera mootummaa ramaddii tokkoffaatti kan dhiyaataniif himata abbaan alangee isaan irratti baneen ragaalee dhageessaa ture keessaa kanneen hafan akka dhagahamaniif ture jechuun ibsaniiru abukaatoon himatamtoota. Har'as ragaaleen ni dhagahamu jedhaman hundi waan dhiyaanneef adeemsi ragaa dhaggeeffachuu hin milkoofne jechuun oolmaa dhaddacha har'aa abukaatoon himatamtoota obbo Henook Akliiluu ibsanii jiru. አቃቤ ህግ ከዚህ በፊት አቅርቦት የነበረው በችሎቱ ስሙ ተመዝግቦ በአካልም ቀርቦ የነበረው ምስክሩ አልመጣም። ይህንን በተመለከተ ከአዲስ አበባ ውጭ ናቸው ማሰማት አንፈልግም ብሎ አቃቤ ህግ እሳቸውን አሰናብቷቸዋል። ረጋነባነ ለንጋ ከናንዱረድ ኤሴ ቱሬ ጠደቸ ረትስ ያቴ መቃኒሳ ገልማይ ከንቱሬ ፊ ከንቃማን ያቴ ቱሬ ሀሬን ዱፍኔ ዋይ ረጋ ከናይላልችሱን አባነ ለንጋይን ያኔ ሀሌሮ አማወል ቀበቴ መቃላፊን ፍኔን አለቲ አርገሙ ከናፍ ኢሳኒን በርባዱ ጀቹን ጌጌሴር አባነ ለንጌ ረጋንቶ ኩሞ ፖሊሲን አጀጀመን ሙርቲ ከን ረጋፍ እቲን ዋመመን አርጌ መለቴ ሲሴት ከኔራ ገሩ አጀጀመን ሙርቲ ከበጆን ይነርገምኔ ረጋኒ ሰደፋሞ ፖሊሲን ይነርገን ይጨቹን ይብስ አባነ ለንጋ ገመ ህመተምቶታት ይነቦስ ከንድር ነጋ ከናንድረ አጀጀመን ሙርቲ ደበርሴ ማቲኮ ቢያላጅረን ቶርበኒቲ ጉያቶኩ ቢልብላና ከኒሳንዱ ቢሱ ጀደሜ መንስ ሬሳና ፍራውን ይጨቹን መንኒ ሙርቲ ዲመከነይ ረት ሙርቲ ናፋኪኑ ይጨቹን ጋፈተኒ ጅሩ መን ምርቲ ድመከን አቡካቶታት ያከዱበን ኑፈይ የሜራ ኑቲስ አባነ ለንጋ ረደደቢን ረጋ ከዴፈቱፍ ጭራኪን ነሚፍ ዴሱ እንደንደኝ ከናፍ በየለመ አዳ ቀበቹን ይምርባችሱ ገልሜንኩን ሰደርካይ ረጅሩን ሙርቲ ያርገቱ ጀኔ የኔራ ኦበስከንድር ነጋ ስንታየ ቾከል ቀለብ ሲዩሚፊ አስካሌ ደምሴ ካናንዱራ በየለመለማ መን ምርቲ ቲን ያኒ ሰበብ ንሳስ መን አማለስሬሳ ሁምነነማ ጋሃ ሂንቀቡ መን አማለስሬሳ ባቱ ጉርሜሳ ዋነንጅሩስ ጀቹን ካንብሰን አብካቶን ሂማተምቶታ መን ምርቲ ደደቻራ ኦሌን ብታፍ ምርገደገፈቴ ግበየለማ ጉያብራት በየለሜራ ጀራን ተረሻ ፍርድቤቱ ተለዋጭ ከሰሩ ሰጥቷል ዱሜረት መን ምርቲ በየለማ ጉያብራት በየለሜ ረጎሌ አባለንጋ ፖሊሲን ቴሶይ ሳኒቲን በርባዴ አከድ እሱ ከምበለመሜ ሩጉታው ቦስከንደረ ትራውተ ሜጀደም ይላልችሱን አሞ ፖሊሲን ፌደራላ አቁልቁሌ ፈቱ ከንጀደም ሆገናን ያተ ያከይብሱ ከምብራሞ ቀበይን ሰምርገነሞ ማይሳን ወሊን ከንጅሩ ረቲ ኮሚሽን ይምርገነሞ ማይ ኢትዮጵያ ዴቢ ያከረቲ ከኑ ጀቹን ሙዴ ኩደ ሸምበረ ኩመለማፊ ኩዳ አፍሪቲ ጀቹን ጉያጅማ ታልፉቲ በለመ ይረመኒ ውርቲ ህመተምቶን ኩነን ወጠበጅ ዲደሚ ለማ በረኩ መለማፊ ኩደለማ አጀቻ አርቲስት ተጫሉ ሁንዴሳ ሆርዶፉዳን መጋለፍን ፍነኬ ሰቲ ወልት ቡይንሰ ሰባፊ አማንታ ቡረከንታ አስፈቴ የከ ወልት ቡይንሰ ወልወሊኒ ካሱ ጀዱን ህመተሙንሳኒ ንያደተማ ገባስ ሰገሌ አሜሪካቲፍ ጸሃይ ዳምጦ ፍንፍኔራ kun sagale amerikati dagefatota kenya ammo gara kopi kenya itanu tichena dabanni motu mota gamto mane somalia kesatti balan honge mudata jiru yaddesa akata ebsa jira gabasa lisa shilai geneva ra kopi site tujube hora akata nutti kendesteti weerari covid kuda sagali ibanni hawasuma abdinagde ratte fide dabalate walittu buinsi kurna wanif ture jijiram niqillensa radede biun mudatu weerari dukubota fi yumman hammata ade somalia kesa jirenya nama qabenyaf lubbu nama mi ejra bela hamafsat lamanijru robi wagasa di walittanu fwan robina fef heddun qarqara fan bela jru somalia tqinde sangargar sanamoma katukuma motumota adam abdul molla akajedanit kutalem biyetti ibarra harki sadetam hungen amera moqdishorra gama videon radio sagale america f ibsakennanin ummanni kuma dibbatokkof kuma jaatami sagal bishan nyaataf beeladale sanif margal edicha barbaaj qeed isani godanani jiru when I visited the countryside I saw many dead animals the people I met with including one woman told me that innanna nobadi yada wadet beeladale heddundu ani argenjira namota narge ke sa dubartin tokko ree wansani ibbalama martinu gala lamaf harren isan qaban duradu nattiman isani filman sani sadi mukajalajratu manguddon anargemmo ergabara dibbaku sagalif torbata motaf saddeta mota qabe honge akasi arginen beknu jechu nattiman jedan abdul mollan akajedan itti halli somalia keessa heddu hamada hanqina mallaqan kankay gafin tokkuma mot motaf eyat kanga umalu gadi ta'u ilalchise yaddo qaban ibsaniru
naannolee kabiroo keessumaa kaaba Itoophiyaa, Tigraay fi Afgaanistaan keessatti rakkoolee uumaman irraan kan ka'e kan Soomaaliyaa boodatti hafeeraa jedhan. Hawaasi addunyaa Soomaaliyaa dagannaan dogoggora guddaa uuma jedhaniiru. When this happened back in the 90s, some serious consequences ensued. Those include mass migration. Bara 1990 keessa ennaa haala akkasii mudate daafonsa hamaa ture. Kunis godaansa jamaa beelaaf al-shabaabiin ilaalchisee rakkoo uumame akkasumas sabatiinsi siyaasaa dhabamuuf shiftummaa galaanarraa bal'inaan geggeeffamaa ture of keessaa qaba jedhan. Tilmaamni yeroo dhiyoo ba'an akka mul'isanitti sababaa hongeetiin baatilee ja'an ittaanan keessa lammiiwwan Soomaaliyaa miliyoona 1.4 ta'utu qe'eerraa godaanuu mala. Kunis sababaa walitti bu'iinsaaf balaa uumamaan kanneen duruu qe'eerraa buqqaan uummata miliyoona 3 ta'anitti dabalamuuf jira. Qindeessaan gargaarsa namoomaa Abdul Mollaan akka jedhanitti bara 2022 yoo xiqqaate ijoolleen umrii isaanii waggaa 5 gad jiran kanneen miliyoona 1.2 ta'an hanqina midhaan nyaataa hamaaf saaxilamuuf jiru. Ijoolleen 300,000 hedaman kanneen hanqinni nyaataa hamaan isaan mudata jedhamee eegamu gargaarsa tuun argatiin du'uu kan danda'an ta'uu akeekkachiisan. Kun sagalee Ameerikaati. Qophiin keenya ittaanu torbanitti wixata kan isinii dhiyaatu qophii ispoortiiti. Tapha kubbaa miilaa Afrikaa fi qabeenya taphataa beekamaa duraanii Armaandoo Diyaagoo Maaraadoonaa irratti caalbaasii ba'ee ilaalchisee waan jedhu qaba. Bara haaraa dhufaa jiru kana keessatti sadarkaa addunyaatti akkasumas ardii Afrikaa irratti taatee ispoortii gurguddoo lamatu taasifamuuf deema. Sadarkaa addunyaatti kan eegamu tapha olompiikii bonaa isa biyya Chaayinaatti taasifamudha. Afrikaa keessatti immoo tapha kubbaa miilaa biyyoottan Afrikaa isa biyya Kaameeruun keessatti taasifamudha. Taateen lammanuu sababa dhukkubaatii fi siyaasaatiin kan ka'e sadarkaa ispoortii addunyaa irratti ijoo dubbii ta'anii jiru. Tapha kubbaa miilaa Afrikaa ilaalchisee dubbiin karaa siyaasaatiin jiru. Kaameeruun karaa lixaatii fi kibba lixaa keessatti warreen qabsoo hidhannoo taasisaa jiran. Kutaawwan jarri bilisa baasuudhaaf lolla jedhan keessatti keessumaa magaalota lama keessatti taphni taasifamuu hin danda'u jedhanii dhaadachuu isaaniiti. Mootummaan Kaameeruun gama isaatiin bakkeewwan rakkina tasgabbii qaban keessatti humna nageenyaa baay'inaan ramaduu isaa ibsee tarkaanfiin riphee loltoonni hin fudhanna jedhanii dhaadachaa jiranu akka ta'uu hin dandeenye ibseera. Tapha amajjii sagalii jalqabee taasifamu kanarratti Itoophiyaa dabalatee biyyoottan 24 hirmaata. Sodaa nageenyaa dubbatamaa jiru kana ilaalchisee amma ammaatti biyya yaada shakkii kenna hin jiru. Tapha kubbaa miilaa Afrikaa kana ilaalchisee sodaan biraa jiru koroonaadha. Akaakuun koroonaa haaraan dhiyeenya kana argame inni Omikiroon jedhamee waamamu taphicha irratti gaaffii haaraa kaaseera. Gaazexeessonni biyya Ingilizii lama Daily Mail fi Mirror jedhaman sababa dhukkuba kanaatiin kan ka'e taphichi yookaan yeroo biraatti darbaa yookiin immoo haqamuu danda'a jedhanii torban darbe gabaasanii turan. Barreessaa olaanaan Konfeedereeshinii Kubbaa Miilaa Afrikaa Veeroon Moseengoo Omiibaa torban darbe Kaameeruuniin daawwatanii turan. Akka barreessichi jedhanitti sababa koroonaatiin kan ka'e deeggartoonni hedduun hin hirmaatanu ta'a. Kaameeruun garuu taphicha keessummeessuudhaa fi qophooftuudha jedhaniiru. Akkuma kanaan taphichi akkaataa itti karoorfameen amajjii dhufu keessaa hin taasifamu. Moseengoo Omiibaa barreessaa olaanaan Kubbaa Miilaa Afrikaa dheengadda yemmuu magaalaa Kaameeruuni daawwalaa daawwatan akka jiranitti hammamtaa faca'iinsa koroonaa biyyattii keessa jiru irratti hundaa'uudhaan deeggartoonni hammam akka istaadiyoomii seenuu danda'an hin murteessinaa jedhaniiru. Akka ministeerri fayyaa Kaameeruun jedhanitti lammiilee biyyatti miiliyoonii 26 keessaa kan amma ammaatti talaalli fudhatanii 104 qofa. Akka daariktarri taphichaa Michel Disaakee Mimbargaa jedhanitti namootaan taphicha daawwachuu danda'an warreen talaalli fudhatanii fi warreen ragaa vaayirasii irraa bilisa ta'uu isaanii agarsiisu kan sa'aatii 24 keessaa harkaa qabanu qofaa jedhan. Kilaboonni Awurooppaa warreen taphattoonni Afrikaa bebbeekamoon keessatti taphatanii yemmuu biyyoottan isaaniitii fi taphachuuf deeman koronaadhaan qabamuu danda'u jechuudhaan akka taphichi yeroo biraatti darbu karaa waldaa kilaboota Awurooppaatiin xalayaa Federeeshinii Kubbaa Miilaa Addunyaa yookiin FIFAadhaaf barreessaniin gaafachuun isaanii gabaasameera.
Qabeenyi taphataa kubbaa miilaa beekamaa duraanii Diyaago Armaandoo Maaraadoonaa gurguramee akka liqiin yookaan idaan qabeenya isaarra jiru kaffalamu ajaja manni murtii kenneen qabeenyi taphatichaa 90 ta'an sanbata kaleessaa karaa masariitiin caalbaasiidhaaf dhiyaatanii turan. Caalbaasicha irratti namoonni 1,500 ol ta'an Laatiin Ameerikaa, Itaalii, Firaansii fi Ingilaandi, Raashaa fi Dubaayi irraa hirmaatanii turan. Caalbaasii sa'aatii 3 ture kana booda wanti gurguramuu danda'ame garuu doolara 26,000 qofa ta'ee argame. Akka maddi oduu ajaansi Firaans Pirees gabaasetti qabeenyi Maaraadoonaa gurgurtaadhaaf dhiyaate doolara miiliyoonii 1.4 kan tilmaamamudha. Warreen gurguraman keessaa gatii guddaa kan baase fakkii Luuyis Odoovaatiin ka'e Fiyooriitoo fi samii gidduu yookiin bituwiin Fiyooriitoo and Sky jedhamudha. Doolara 2,500 gurgurame. Suuraan Maaraadoonaa pirezidaantii biyya Kuubaa duraanii Fiidel Kaastiroo wajjiniin ka'e doolara 1,600 namni Dubaayi irraa hirmaate biteera. Fakkii Maarliin Mooroo kan qabeenya Maaraadoonaa ta'e doolara 1,500 biteera. Jaakkeettiin isaa bara kilaba Itaaliyaa Naapoolii fi taphachaa ture uffate doolara 1,500 ammas namni Dubaayi 1 biteera. Namni Jarman 1 immoo shurraaba Maaraadoonaan uffate garee Jarman Borsiyaa Doortimuundii fi taphachaa ture doolara 270 yommuu bitu namni biraa Arjantiinaa 1 immoo saanduqa xinnoo Maaraadoonaan sigaaraa Kuubaa keessa kaa'achaa ture doolara 550 biteera. Manni Maaraadoonaa inni magaalaa Buunos Aayires keessa jiru doolara 1,900 tilmaamame. Manni biraa naannoo bishaanii irra jiru tokko immoo doolara 1,650 tilmaamame. Lammanuu hin gurguramne. Konkolaattonni Maaraadoonaa 3 BMW bara 2017 doolara 2,225 BMW'n biraa kan bara 2016 doolara 1,165 akkasumas konkolaataan Hyundai doolara 38,000 tilmaamamanii gabaatti dhiyaatanu malee namni bite hin jiru. Qabeenya Maaraadoonaa gurguramuu hin dandeenye irratti manni murtii ajaja biroo akka kennu gabaasameera. Maaraadoonaan sadaasa 25 bara 2020 dhibee onneetiin boqochuun isaa hin yaadatama. Hordoftoota keenya qophiin ispoortii har'aaf qabnu kanuma torban qophii biraatti nama walitti deemanitti fayyada. Kan dhaggeeffachaa jirtan sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Qophiin keenya itti aanu keessummaa qabatee dhiyaata. Ogummaa kompiitaraa sooftiweer pirogiraamiin jedhamu irratti bobba'ee kan hojjetu dargaggoo Gammachiis Waaqooyyaati keessummaan keenya. Gammachiis beekumsa isaatiin dhiyeenya kana rakkoo Yuunivarsiitii Dambidoolloo keessa jiru tokko hiikeera. Dhimma kanarratti Tujuubee Horaa Gammachiisii fi itti gaafatamaa kutaa IT kan Yuunivarsiitii Dambidoolloo obbo Nabiyyuu Fiqaaduu wajjiniin haasaa taasifteetti. Itti dhiyaadha. Sooftiweerii jechuun hojii kan salphisu jechuudha. Sooftiweerii jechuun amma siistamii baankii sooftiweeriidha, siistamii kiliinikaa akkas waan baay'ee jira. Kan irratti hojii salphisudha hojiin sooftiweerii. Egaa Gammachiis atis dhiyeenya sooftiweerii haaraa tokko uumuudhaan yuunivarsiitii Dambidoolloof dhiyeessuu kee dhageenyeeti kan nuti sii bilbillee. Sooftiweerii attamiiti kan itti hojjette attamiin yuunivarsiitii kana fayyada? Sooftiweeriin kaampaasii kanaaf hojjette kan istoorii waa'ee istoorii irratti jechuudha. Inventarii istoorii kan jeneraal istoorii jedhamee waamamu. Kan meeshaan mana barumsaa sun itti kuufamu jechuudha. Waan akka laaptooppiin jira, deesktooppii, barcuma irra taa'anii waanuma bibbitamee dhufu sana kuusanii kaa'u jechuudha. Mana istoorii jechuun isa kanadha. Siistama kana immoo hojjechuuf kan nu kakaase maaloodha. Istoorii kana keessa mi'a fidanii gashuudhaaf ganaa waraqata irratti galmeessuudha. Waan meeqa jira waraqata irratti hin galmeeffama. Deebi'ees immoo dhaqanii mi'a sana istoorii sana keessaa baasuudhaa fi adeemsa baay'ee keessa deemamee raawwate ergii namni gara aangoo irra jiru ajajeetu eeyyamamee fi raawwate harka isaa keessaan gaasaa jechuudha. Hojji isaan reefuu kaampaasii sanatti qacaran tokko. Isa kana adeemsa yeroo gabaabaa keessatti akkaataa itti
namni sun qodaa sana argachuu danda'u deebi'ees immoo yeroo barumsaa fi iddoo biraa deemu siistamuma kana fayyadamee deebisaa jechuudha. www.universitystore.com jedhee galee siistama kana fayyadamuu danda'a jechuudha. Siistama kana yeroo fayyadamu immoo mi'a istoorii keessatti galmaa'ee bitamee galmaa'ee jiru tokkos karaa sana ilaaluu danda'a jechuudha. Egaan hojjetaan haaraan yuunivarsiticha dhufe meeshaa ajajate kana qaamni eeyyamuu foo akkamitti argata? Riikweesti kan jedhu botaniin tokko fuulduma kaa'amee jira. Riikweesti kan jedhu kana gaafanni kiliik godhu to'ataa isaa kan ta'e daayirektara jalatti galmaa'ee jiru sanaa dhaqa. Daayirektarri sun immoo pirogiraamii maneejimentii warra jedhaman warra isarra jiranitu gaafata eeyyama akka namicha kanaa kennamuuf. Kanaan booddee qaamni olaanu sun ergii wanta sana ilaalanii abbuuf ergii isaan godhaniitu namni kun argachuu danda'a jechuudha. Egaan sooftiweeriin kun hojii akkasii ergiin hojjeta ta'ee meeshaa ajajate yookaan hojjetaan tokko meeshaa gaafate sana argachuusaa akkamittiin bara? Akka inni appiruuvii ta'ee nootifikeeshinii jira nootifaayi godhe mi'ee akkas akkasii yeroo akkasiitti appiruuvii sababiisii ta'ee fi amma deemtee istooriidhaa fudhachuu dandeessaa jedhee nootifaayi godhan. Yeroo qaamni hundumtuu appiruuvii godhee raawwatu dhumarratti nootifikeeshinii waluma duubaa warra istooriitiifis nama akkasiitiif appiruuf ta'eera kennaafii jedha namicha isa gaafateefis dhaqee fudhadhu appiruuvii ta'eeraadhee. Itti maachuudha. Itti yeroo hin gubin dhaqee fudhatee deebi'uudha. Rippoortiin waa'ee waan kanaa ilaallatu akka inni fudhate akka miidhii sun achii ba'e kan rippoortii isaa jenereet godhee kaa'us immoo siistamni kun ofuma keessaa qaba jechuudha. Guyyaa akkasiitti nama akkas akkasiitii kennameera. Kanaaf iyyuu mi siiriyaal nambarii akkasii qabu.